Fataa jedheera. Maali kun? A'uuzu billaahi mina shaitaan. Maa? Bareedu. Nagaa dhamtii? Wallahi akkanadha bareede kanatti. Ha? Ha? Baay'ee natti fiqinii. Wallahi dha fataa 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 na godhi bakka. Hey. Alaikum warahmatullahi wabarakaatu hordoftoota my family jirra jirtu nagaa keessanii jabaattu nu nagaa keenya alhamdulillah afiyaan ibaadaan maal fakkaata simbiraa hordoftoota keenya galatoomaa waan 1000 nu galchitanii fi ammas illee akkasiin nu wajjin jirtanu abdii guddaa qabna inshaallah 1000 hanga 5000 5000 hanga 10,000 Akkasumatti inshaallah akkasiin nu jajjabeessitanii nu wajjin turtii gootanuu abdii guddaa qabna. Kanaan hordoftoota keenya hadha immoo maal qabattee dhuftee ummu kaadinnaan jechuun keessan hin oolu. Innis maal yoo jettanii hadha abdiin egaa koontinaa sakiraayitii 1000 gallee 1000 sagallee na fudhattee baatu malee jedhee gasii kirikkirii irra hin jira. Inni immoo hin baanu hadhaan jedhe jedhaa jira bokkaan roobee. Kanuma keessaa hordoftoota keenya ani immoo ba'uun barbaadaa jiran jedhe itti dubbadhaan oolee ammas illee akkasumaan jedhaanii nan diddibadhaa diddibadheen kaha na fuudhee ba'uusaa dhiisisaas oolumaan ilaalla akkan itti dibadhus immoo oolumaan ilaalla. Akkuma beekamu kilaasii kan koo keessa hin jira. Kanaan hordoftoota keenya like subscribe nu godha. Subscribe nu godha. Nu jajjabeessaa akkasiin nu jajjabeessaa jirtanillee baay'ee argaa jirra galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedha. Amma maal diddibattaa naan jechuun keessan hin oolu. Ooluu kootti akkatti dibadhu. Bakka dibannaa dibannaa seeraan dibadhu ishii jedhee na fudhatee ba'uu isaa dhiisuu isaa walumaan ilaallaa isiniin jedha. Walumaan ilaallaa amma tokkoffaa yeroo inni bakkeedhaa ol lixu dibadhee ka'eeran jedhaan bakka na fudhatee boosa walumaan walumaan ilaalla. Hordoftoota keenya adda waan ajaa'ibaa ta'e. Ammaan dura illee kanaan dura asirratti dhiifama. Kanaan duratti illee akkasitti nyaara kan koorratti illee dibadhee hin beeku. Hadhaa kaa. Intina akkanaan iyyuu hin deemnu naan jedhaa jiraadha. Ishii jechuu isaa dhiisuu isaa olii waan ilaalla kun akkasitti bareedin jedhani. Kanatti malee hin jedhaan bakka amma kee uffata koo jijjiirradha. Kanaan waan tokko tokko bakka. Astagfirullah. Maal fakkaata hordoftoota kee? Amma kan dhufa yeroo inni dhufu kun akkasitti bareedee habibi koo kan na fuudhiitti mana dhaba'uun barbaada. Jedhee itti dubbadhaa ishii jedhee na fuudhee ba'uusaa dhiisuusaa oolmaan ilaalla. Xiqqoosi waan hafee jira. Akkasittiin akkasittiin hin dhufaa. Ka'ee uffata koo jijjiirradhaan jedhaanii. Amma in dhufaa waan inni jedhullee walumaan ilaallaa. Jedhaan isin jedhaan yeroo inni dhufee walitti tuqa. Amma inni dhufee walitti kaameraa kan koo nan dhoskaa waan inni jedhu walumaan ilaalla. Ee Kaatee? fataa jedheera. Maali kun? A'uuzu billaahi mina shaitaan. Maa? Hin bareedu? Nagaa dhamtii? Wallahi akkanadha bareede kanatti. Ha? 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 Maa sheexana boolla baate fakkaata baa. Bakka fataa jechuun na barbaachisaadha siin jedhaan ollee. A'uuzu billaahi. Amma kana na duuka boofii ati. Maal asitti dubbadhaa oole lubbuu? Kana na duuka boofii ati. Ee fataa jechuun barbaada haadha fataan jedha. Maali kun? Baay'ee natti fiqinii. Wallaahi haadha fataa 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 na godhi bakka. Naqamee bokana. Habiibi salala. Mataa kee nagaa miti qoyi. Maal ati? Ka'een uffata koo Asurri dhiiga nutti fakkaata bara. Ka'een uffata koo jijjiirradha wallaahi. Haadha akkam natti tolaa jiran jedhe. Uffata koo jijjiirratte kanaan boofii ati. Bakka uffata jennee Waa agarteettaa garuu akka akkas ta'e. Ee maa ofiifan godhadhe. Suma dibate moo dingata dibate? Wallaahi akka inni bareedu. Wallaahi. Asuma sirriitti of ilaali sirriitti of ilaali. A'uuzu billaahi mina Yaa habiibti ana akkana bareedaa durumaan. Wallaahi. Kana bareeddaa? Maal kun cilaattiin eelee? Baay'ee cilaatti hin jiru. Isti isti qoy qoy qoy. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Ayna qabnechi. Ala ada kaja habibtiin kan koo habibtiin kan koo Natti siqachi bakka. hin bareeddee. Aboo calluma Kanaan akkamitti namni si fuudhee magaalaa keessa deema qoya. Lakkiti wallaahi antana tokko keekii tokko naa jechi Inshi. antana lawuzii tokko naa jechi Inshi. khalaas fataa jennee baane deebina. Kanaan fataa jedhama. Maal rakkoo qaba? Qoya akkasuma itti galte moo ati bokoosa afatte kun maali kun maali? Laa meekaappiidha bar meekaappiidha amma maqaan isaa meekaappiidha. Meekaappiin cinqisaa bokoo Dibadhu bokoo dibattanii. ati diddibadhu diddiqadhu warra konkoo bareedda ati bareeduu kan kan fedhanaan hin jenne. Akkana jedhee yaa. Ooyi maa inni. Diddibachuu dhiqachuu jechuun bicuu bicuus garuu of gatuu hin ta'u dubartiin garuu akka kanatti sheexana sheexana guyyaa zuurii Baay'ee boollaa sheexa- fakkaata bara. Hi. Du'in bareeda. Rakkoo, rakkoo. Sheexana guyyaa zuurii kan wanti akkana akka kan kwadha bareedin jiru. Natti bulaarta boo ilaa waan akka dibatama fuula kee sana dibadhu qofan jessiin jedhan. Baay'ee amma mara koo qabaree hafe. Siqachi na amma narraa achi garagalu wallaa kana hojii. Narraa achi siqini boo. Kana hojii wajjin deemu. Ila mucaa kan kee mucaa kan kee dandarbatee ila. Mucaan Hordoftoota yeroo hunda. hordoftoonni keenya sitti ka'u. Isa viidiyoo irraa baartaa? Ei. Oi taphni kana waan dhiisi. Raffisa raffisa dhiisi. Qooda waa sitti hima waa sitti hima. Gurra kootiin ibsi. Ajjedhish. Wallaahi taate. Ei. Waan namni tokko fulaan moo qoyi bee. Asirrattuun jebbaan jira wanticha. Habibi. Bicuu si fataa jennaafanii bar. A'uuzu billahi minash Maani qoyi maa isa akka godhatan guyyaa meeqa dibattaan kana bar. Sitti na taash. Sitti na taa. Dhiisi kan Sitti na taa wallahi. Hin bahu hin bahu bakka kana caala hin bahu. Kana caala hin bahu. Mee uruu kee akka uruu kee akka. Namni namatti kolfa maal taate ee wallahi. Wallahi laazim fataattee tabaqqa. Bakka. Dabbara. Kai bakka hin deemna. Ishi lamaan kan deemtu. Ee min ችግር አለ? Maraannaa reemu jalqaba moo maraannee dabarfanne jenne namaa. Maraa reef jalqaba jennaan. Dhuguma nama reemu maraatu fakkaata nama nama maraatu dabarfate fakkaata. Kana amma namni maaluu jira kan Amma yeroo akkasii kayitaan maal go'u. amma kayitaan uffata jijjiirradha kan deemna hordoftoota keenya kun. Qoy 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 mee sirriitti ilaalaa. Rabbii jedhaati kun maali? Kuni maali? Ilaa harka kottuun qabatedha. Hordoftoota keenya kana fakkaata intinaan kan koo Garuu maali wantichi? Dhiiga moo? Chapstikiin kan koo intinaadha. Illuqqa intina hin taa'u hin turu jechuudha. Hin ba'a yoo namatti illee. Waan nama ajaa'ibu waan chappistikii kana akkan jibbu keessaa Kun immoo wallaahi kun Isaa meeqa? baay'ee tokko bareedduudha. Meeqanni immoo ni meeqa? Intinaadha kun yeroo amma asirratti hin Sirni. diimatu Tan daggamaa silaa ta'e kun hajjee. asirratti hin diimatu yeroo ati xaragdummaa yeroo xaragamu immoo kun ola dessi jedha wanti. Maani maani inni immoo? Bishaan eekoo kun. Akka bishaaniiti garuu yeroo jismii ofitti itti taa'aa. Hin cululuqa. Hin cululuqa hin bareeda. Bakka. Kanaaf bitadhaatti fayyadamaa dha mooree. Bitadhaatti fayyadama. Maaliif Bitatina. sinni Waan rabbi hin isinii kenne dabbaru. akkasumaan badeen gosa. Amma kana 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 adurree dhiiga dhugde dhiiga hantuuta dhugde fakkaatti. Kana hordoftoota keenya galatoomaa sabskraayibii kan 1000 nu galchitanii kunoo hadha akkanatti Abdulaziziin bohaarse amana fudhatee ba'uusaa Sabskiraayib 1000 dirqama. sabbifachuudhaan waa nyaachuudha qaarofatamaa ba'anii. Dirqama kanaaf Nyaata. yoo amma dhaqee keekii nyaachuun barbaada. Keekii lawuzii tokko dhuguun barbaada. Deebi'ee immoo mucaanis hin barbaadde. Waan isin ajaa'ibu yeroo hunda yeroo hunda yeroo nyaata mucaatii garaa keessaa barbaadde. Wee. Takka piizaa barbaadde, bargarii barbaadde, mucattiin kana mucattii yeroo mucaa maqaan baasinaa jedhanii bara hordoftoonni keenya maal Hin jedhan ta'u? beektaa? Mucaa maqaan baasinaa jedhanii dhugaa rabbii. Ofuma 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 himaa malee mucaattiin qabatinaa. Amma yeroo hundee wanti hundinuu Waan mucaattiin mucaan kajeeltu qama. Baay'ee mucaa kee boca lama jechuudha. Mucaatiin amma nyaata jammartee kan nu geesse. Ooyee kan bareedan bossaan koo. Amees jedhi jedhi natti agarsiisa hordoftoota keenyatti agarsiisi laa akka inni bareedu. Cirraash. La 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 la. Namni akkamitti qalamiin of fuuxee deema na dhibaa yeroo hunda. Kanaani Amma Yeroo- kattee fataatee wajjin deemu. yoo inni na fudhatee ba'ee yoo inni akkanatti na fudhatee ba'ee yeroo deemne bakka dhaqnullee bakka itti fataa jirnullee isinitti agarsiisaa waliin Kan egaa egaa deemuti akka ati wajjin deemna. kan inni uffata kan koo bichaa Akkuma jijjiirradha. akkuma ati deemu uffanni jiruudha. Uffanni maal ta'e uffanni koo qaamni kee mul'ataa hin jiru kanatti mul'ataara malee. Kanaan uffata bareedduu kaachuun qaba kaa meekaappii koo duukaa kan deemu. Diimaa bakka taa'e yookiin immoo qalamichuma fuudhiiti uffatatti diba diimatu inni silaa kana fa'itti dibila. Iddoo iddoo silaa kana fakkaata miti. Iddoo adii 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 itti dibadhuuti kanatti deemna. Kanaan Bakka deemaa jirra. Bakka wal argaan keenya kaaffeetti inshaallah. kaaffeetti. Adda fataaf zana jechuun nama barbaachisaadha. Saskiraayitii 1000 waan galleef har'aa isaan fataa godhuu deemaa jirra. Anis chappistikii ani illee dibadheera. Yoo. Meemas ilaala sirriitti ilaala garagalii. Jirumsi yaala nu qoy. Yaala. Auzu billahi min shaitaan rajiim. Amma yeroo waa nyaattan kanuma wajjin gaggar dabartu miti kana godhaa. Sichi halkan Qalamii halkan amma booda halkan halkan sichi dibadhee rafa. Qalamii ana kana booda manatti nagartu. Kanas dibattee duukaan deemtu. Deemnaan noormaaliin wajjin deema inni fedhu. Isa qalamiin of suphaan kana hin fedhu. Hin ta'u miti. Subscribe godhaa yaada keessan koomentii jalatti nu maxxansaa nu jajjabeessaa warreen maatiin koo hin taane maatii nuuf ta'a warreen maatii taatanii jirtan immoo like share godhaa turtii gaarii. Haadha manaa akkanaa qabna gaalaa kunoo. Ciao. Wal argaa keenya mana kaaffee. Ciao.